bishaan dhuganii. Haadha molaatu anaafsi bineensi nyaatu. Abbaa abarraa ana karaan jedhee gooftaan dubbateera. Haadha nagaasaa rakkina keenya gooftaan nurraa calaasa. Abbaa guutaa duruu keenya hunda waaqayyo nuu guutaa. Haadha siiwayyaa biyyi lafaa kun ofumaa nutti iyya. Abbaan iyyaa waan dhibaa keessaa gooftaan nuu wayyaa. Haadha dingataa isa nuuf akeeke gooftaan nuu raawwata. Abbaa galataa seexanni waa'ee keenyaaf ofumaa rakkata. Haadha kaayyoo dhageesseetta laata diinni lixeeraam kiyyoo. Abbaa xaa'ee diina keenya fixeeraam waaqayyo haxaa'ee. Haadha suutume boolla isa nuuf qote diinni ofumaatti dhidhime. Abbaa qabaa waaqayyo waa'ee keenyaaf yaada gaarii qaba. Haadha waajjira kan keenya waaqayyotu hojjetaa jira. Abbaa jibbiru nu kan gargaaru gooftaa malee hin jiru. Haadha taammiru waaqayyo isa dubbate hin jijjiiru. Abbaa hirkoo xumuruuf ka'eera kaa qophii baacokoo. Haadha lookoo si gorsuume al tokko. Abbaa abbabuu utuna gorsa jibba tokko hin qabu. Yeekume barichi hamaadhaa irraa of eegine. Yeessilashii gorsa kee fuudheeraanis ishii. Haadha barii dhoksaa dubbii gooftaa adda baasii barii. Abbaa waggaarii ati subadhuuniif biyyi lafaa garaagarii. Haadhaas fa'u waaqayyo si wajjina ta'u. Baatana qophii biraa walitti deebina. Haadha xaayitu mootummaa isaa keessatti waaqayyo si haasimatu. Abbaa qabbabuu egaa ammanumaatti gooftaan si haadhabu. Umuruu keenya irraa nu baacoo keenya nagaadhaan ta'a amantoonni keenya.